ogummaa koon kirrii trigee takka guddisee takkas xiqqeessaa qalbii guutuun mirrigee yeedaloo bareedaa siif muuziqeessaa masiinqoon koorrisee siif garaa nan ga'uu karaarsee annarraa koon ba'uu harka kool kaasee barruun dibbee dha'ee quba koos facaasee yoon ululleen ka'ee walitti funaanee meeshaa rubsa aadaa lakkii akkam fedhen taane kan biraan barbaada jedhees murteeffadhee ta'ees muuziqeessaa kiiboordii ammayyaarras oofee quba qeensaa hidhii koo ciniinee ija koo libsuu dhowwee diraamiis xaxxaaxeessee iyyisiisee akka qawwee qaroo walitti cufee hidda mormaa kaasee faaggaasisee iyyaan lafa raasee gochaan muuziqummaa bareedinni sagalee akka miidhagummaa kan kee hin gixneen barii ammas suma ibsuuf ofii koo xiqqeessee gattaa'eetti yaadee yaada wixineessee tarii yoon halluutti firoome of godhe ogeessa fakkii kaasu quba harkaatiin sisiilee araada ofirraan baasu halluuf quba hiriyoomsee mudaaf hirruu wal barsiisaa suuraa kan kee miliyoomseen suuraa kan kee agarsiisa jedhee waraqaa adii luqqisee qalama koo manneetti buqqisee kobbee sana halluu dibee waraqatichas barruun siphee dubartitti kaamettitti ishee simboo qabeettii mararfattee firoo fi dubbistu fuulduraan guguuftee harka bitaa samiitti diriirfattee shaggooyyee shubbistu natoon ishee bareedinni qaamaa onnee cabsee jaalala nama saama simboon saalfiif kabajni ishee martuu funyoo jaalalaatiin gaalii malee nama elmatu suuraa akkasii kaasuuf yaadee kobbeen kan qoomimmaa yaasee isan jedhe dhiisee waan ofii barbaadu kaase halluuf waraqaan koo miiraan na dursanii ogummaan fakkii kaasuu akka isheen ibsine naaf ibsan yoo kanaa waan murteessee itti yaadeen san barreessee utuu muuziqaan si ibsee maal akka fakkaattu kiilolicha alii birraa jalaata san baatu utuu fakkiin kee kaafame ilaaluuf mijate artist Lammaa Guyyaan yoona si millate ani ogummichaan jara sanan caalu kanaaf nattaaf si ibsuuf hin yaalu yaaxina kamiinuu siif hin yaaxineessu abuura eenyuunis waa'ee keen odeessu duuchaamatti ati bareedduu dheegaa bareedduu akka soosamaa utuun fuula kee dubbisuun akka mukaa soofamaa oromiyaaf galatoomaa